Seenaa wallee Oromoo keessatti tokkittii ishee kudhaniiti. Sagalee kiilolee qabuun walaloowwan dhamaaf dhaamsa qabeessa ta'an walaleessuudhaan kan isa qixxaatus hin jiru. Inni weellisaa qofaa miti. Gaddaaf gammachuu hawaasa isaarraas kan qooddatu qaba. Inni sagalee uummata Oromoof sagalee uummata bal'aa Itiyoophiyaa ture jechuun danda'ama. Keessattuu dhaloota kaleessaa farraa dhaloota boriif iftaanii weedduu isaatiin seenaa kaleessaa farraa weellisuun dhaloota kaleessaa farraaf riqicha ta'eera. Inni seenaa wallee Oromoo keessatti aartiistii boqonnaa haaraa uumes jechuun danda'ama. Yeroo garaagarummaa tokkummaa, yeroo gaddaa bohaartii, yeroo roorroo bilisummaa, yeroo injifamuu injifachuu, yeroo jibbaa jaalalaa kan weelliseef kan weellise weellisaa Haacaaluu Hundeessaa. Hordoftoota, tibbana darbe as magaalaa Finfinnee hoteela Sharatanitti sirni yaadannoo aartiist Haacaaluuf qophaa'eeti ture. Sirna kanarrattis abbootiin gadaaf abbootiin amantaa, ogeessonni aartii ogummaa adda addaa qaban, aartiistoonni bebbeekamoo, ambaasaadaronni, bakka bu'oonni aadaa, maatiin Haacaaluuf, pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa, akkasumas ittaanaan kantiibaa magaalaa Finfinnee Injiinar Taakkala Uumaa bakka argamanitti sirni guyyaa yaadannoo Haacaaluu Hundeessaa qophaa'ee ture. Nus egaa, kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya, guyyaa kana sababeeffachuudhaan addatti hiriyoonni hojii isaa, maatiin isaa, akkasumas sirboottan Haacaaluu sirbaman faaruuwwan isaa irratti xiyyeeffachuun qabiyyee walaloowwan isaa waliin wal qabatee waltajjii sana irratti kan ka'e irratti xiyyeeffachuun qabxii isin biraan geenyu qabnaatii nu faana bu'a. Hacaaluu jechuun goota goota caalu, goota lubbuun isaa hin mararfanne. Hacaaluun jechuun goota jechaanis ta'ee gochaan lubbuu isaa uummata isaaf wareege dha. Hacaaluun weellisaa qofa osoo hin taane falmataa mirga dhala namaati. Jireenya dhuunfaa isaa yoo ilaalame nama jaalala beeku, jaalalaan haadha warraa, ijoollee isaa fi hiriyoota wajjin jiraate dabarsee ta'uu ani ragaadha. Haadha ijoollee isaatiif "Hunda dandeessuu koo, yaa bara fakkaattu, an ragaan siif ba'a kan akka kee hin jirtu. Waa'ee kee ibsuudhaaf an jechoota hin qabu, du'ee badus illee an sin irraanfadhu" jedhee ture. Kana weellise ta'uudha beekama. Hacaaluun jaalala biyyaaf qabu ibsachuudhaanis yoo ta'e walalee isaa hedduun nama beekama. Albama isaa lammaffaa keessatti akkuma albama isaa duraa keessatti "Tokkummaa, yaa ilmaan Oromoo, tokkummaa" jedhee uummatatti himaa ture, albama isa lammaffaa "Waa'ee Keenya" jedhu keessatti jaalala fi quuqama uummata Oromoo fi Oromiyaa qabu kan agarsiisu of dhiphisee waa'ee Oromoo halkanii guyyaa dhiphate, dhiphina isaa akkas jedhee isa inni ibseedha. "Rafee cinaachi koo yommuu lafa ga'u, waanan rafuun se'a. Nan rafeef hin rafne, ciisa koorran jira. Maqumaafan ciisaa, maalan rafaa miti. Gaaffii deebii hin qabneetu na keessa marmaarti" jedhe waa'ee saba isaa nama dhukkubsatee turedha. Hundaa ol immoo kan nama gaddisiisu Hacaaluun hojii albama isaa sadaffaa akkuma eegaleen sirboota muraasa xumuree gidduu galeessaan gahee booda kan wareegame ta'uu isaati. ሀጫሉ ስለ ጀግንነቱ ስራው ስለሚመሰክር እኛ ብናወራው ትርጉም የለውም። ጀግና ጀግና፣ ስንገናኝ ሁንዴሳ ነበር የምለው፣ ሁንዴሳ አንበሳ። Waa'ee gootummaa isaa nuti yoo odeessine gatii hin qabu. Inni goota, goota, gootadha. Yeroo hundaa yeroo wal agarru maqaa abbaa isaatiin Hundeessa jedhee waamaan. Walaloo sitti baasee "Hundeessaa Ambassaa" jechuun afaan Amaaraatiin walaloon dhaafe ture. Hacaaluun leenca. Hacaaluun leenca waliin wal fakkaata. Inni yeroo waltajjii irraa bu'u nan biraa, yeroo waltajjii irra ba'u immoo nan biraadha. Inni ogeessa artiisa dhugaadha. Anaaf inni jalqaba Ameerikaatti ture kan wal agarre. Sirboottaniif walaloo koo hedduu dinqisiifataa ture. Waaqayyo Hacaaluu hunda keenya jalaa nu jalaa bute. እግዚአብሔር ከሁላችንም ላይ ነው ሃጫሉን የነጠቀው። Isa dhabneeni nu gaddisiisaniini lammata boochaniin gaddiina. Oromoon nama du'eef, nama dhukkubsatee du'e boo'a. Nama namni ajjeeseef hin boo'u. Gumaa dhabaasa. Gumaa baasisa. Gumaa Hacaaluu. Hin baafne. Artistii Afrikaa keessaa Maariyaam Akibaa, Laakii Duubee, Hacaaluu Hundeessaa, Bob Maarlii irraa artistoonni Afrikaa saboota gabrooman bilisummaa dhabaniif wareegamanii barnoota guddaa irraa argatu. Artistoota biyya keenyaa dabalatee jechuudha. Nuti hojjaan keenya rakkoo uummataa dubbatudha. Rakkoo uummataa sana arguun immoo nu rakkisa. Hacaaluun rakkoo uummata bilisummaa dhabanii, uummata mirga dhabanii durseet argame. Akka kootti namni akka Hacaaluu artistiin hin dhalatu jedhee yaadan akka kiyyatti. Irkoo fi barkoo ani sumaan qaba. Bobbaa fi gala na tirsi dhiibaa. Karchallee Ambootii kaaseetin beeka Hacaaluu. Guyyaa tokko wallisaa taa'ee yaadee hin beeku. Guddisaa Dheeressaa fa'aa, Urgeessaan fa'aas keessa jiru, wajjiniin turre Karchallee keessa. Iddoo kubbaa taphannutu jira. Kubbaa taphannayyuu sirba Umar waan hin jaaladhuuf geerarsa Umariin jedha xiqqoo xiqqoo. Taa'iitii naa jedhii naan jedha. Innaa inni sirbu waan dhadhaa dhugdan fakkaata, isinuu beektu. Innuu ragaa isinii bahee du'e. Geerarsa Umar akkana gaafan jedhu waan dhiiraa of keessaa waan qabuufi onneetu na danfaa jedhee, nama tokkotu jira, otoo teenyuu waa jennaaniin Guddisaan ragaadha as keessa jira. Ka'eetu qabee Karchallee keessatti rukute, teestaadhaan rukutee iddoon kun isaa tarsa'e. Onneensaa amma tulluu gaayoon jedhe nan xiqqeessa. Amma Kilimaanjaroo gaa guddaadha onneensaa. Akka dhiiraatti akka of hin lakkoofne nu godha jechuudha dhiirummaan Hacaaluun qabu. Hacaaluun akka gootummaa isaatiif Hacaaluutu du'ee anutu as dhaabatee hawaasaa dubbata otoo hin taane, nuyiif wabii ta'a jenneetu. Otoo silaa onneen du'a nama oolchite Hacaaluutu du'a oola. Waa tokkon isinitti hima. Dhiyoo kana na beellamee laaqana wajjin nyaanne. Yee gurbaa jedhee. Maal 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 qabdaa jedhee na gaafate. Kana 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 faan qabaan jedheen. Maqaa keetiin jiraa naan jedhe. Ee, du'aadhaati lama duute. Ilmoon kee maaliin guddatti? Maaliif haadha manaa keetiin hin goone? Aniifati lubbuu qabna jenneetu jettee amantaa jedhe. Yeroo hunda kan na gubu beekkateera Hacaaluun. Lubbuun koof lubbuun kee hin jira jettee yaadiini. Lakki Hacemaa akkana jettan dur hin sodaanne, amma hin sodaadhe naan jedhe. Akka baalageen itti hiixattu beekeera jechuudha. Waa tokko qofa waadaa gala. Hacaaluun akka namni du'utti hin duune. Ilmi namaa hin dhalataa, hin du'a. Namuu hin du'a. Namni garuu kan jiraatu gaafa dhalate otoo hin taane gaafa seenaa hojjete. Bo'aa jiraachuu otoo hin taane dhiigas boonye Hacaaluun fennu waan ta'eef, seenaa Hacaaluu akka hin dabne, akka hin sharafamne, seenaa Hacaaluu akka warqee bocametti mormatti kaawwannee, kaayyoo inni du'eefiif seenaa isaa dagaagsuudhaan gumaa isaa baasne. Abbaan Maasinqoo weellisaa Darajjee Shuumis waltajjii sanatti argamuun seenaa Hacaaluu irratti hundeeffate maasiinqoo isaatiin akkas jedhee ture. Laftana yaadachee, laftana yaadachee, laftana yaadachee, jirru sirraa nyaanna, duunu numaa nyaatta. Jirru sirraa nyaanna, laftana yaadachee, duunu numaa nyaatta. Kataan laga labeen. Kataa laga labeen garaan koo na boo'a ani gootan nabeen. Ani gootan nabee ani dhiiran nabee dhiira dhiira caalu goota goota caalu yaa walqixxee biyyaa leenca cunqursaan jaalanne kuftee haa caalu dhiira dhiiran baate tasa sareen nyaate. Tasa sareen nyaate goota gootan baate. Hacaalu dhiigni kee dhaloota biqilchu. Dhiigni kee dhaloota biqilchu lafeen kee gootaa ijaaru. Lafeen kee gootaa ijaaru qabda seenaa cimaa hin duune Hacaalu. Weellisaa Caalaa Bultumee yeroo fincila diddaa gabrummaa sana weellee isaatiin qarreef qeerroo kakaasuudhaan sirboottan adda addaa kan sirbaa ture wayita ta'u inni michuu Hacaaluutis. Waltajjii kanarrattis Hacaaluun bara lubbuun jirutti haadha warraa isaa qananiiffatee haadha warraa isaa leellisuudhaan haadha warraa isaa mararisiifatee kan inni sirbee oolmaa keetti natti ulfaate hunda dandeessu koo yaa bara fakkaattu kan jedhu weellisuudhaan Hacaaluuf seenaa Hacaaluu akkaataa kanaan yaadachiiseera. Kanaaf ennaa oolchu rakkinaaf gadadoo kan afaan argite anoo humna qabu waa tokko si godhu du'ee baaduusillee ansin irraanfadhu. Haati goota deesse kun adda guddattuun yeroo inni waltajjii barkumee irratti Araat Kiiloof situ aane jedhu geeraree geerarsiisu, weellisee weellisiisu, weeddisee weeddisiisu sana yaadachuudhaan akkas jedhanii turan. Gaaf sanas egaa nan gammadas nan yaadda'as. Amma gaa bor ganama du'a isaan dhaga'amoo maalan jedhaa yaa Waaq, maalan godhaa yaa Waaq in jedhe jechaan ta'a in ilaala na ilaaleera no gaafan na waje awwaje ilaaleera. Inna yaa Rabbii maal godha laata bor ganama maalan dhaga'a hin du'e naan jedhu moo hin cabe naan jedhu moo maal naan jedhu laa yaa Waaq jedhee tana ciniinsifadhee Rabbiin immoo haa tolu egaa waan bayeessan dhaga'ee hin tarrafesii inni inni dubbates fiixaan bahee irra aanee Waaqa galannaa ga'u garuu homtuu nafne. Homtuu nafne. Milkii ishiin dhalattee inni jedhes ji'ayyuu hin guunne miti kan irraa nam'an jirra. Egaa nam'aniis iddoo hin geenye utuu akkuma sanaan akka dargiitti calaasanii jiraatanii bayeessa ture. Egaa Waaqa beeka ammas Rabbi beeka ammas. Obboleessi Artiist Hacaaluu Hundeessaa, Siisaay Hundeessaa waa'ee haalaaf amalaa Aartiist Hacaaluu Hundeessaa waliin wal qabsiisuun akkasumas waa'ee sirboottan isaas innis waan yaadaturraa akkas jedhe. Hacaaluun karaa muuziqaa na gaafannaan Hacaaluun karaatti miti kan muuziqaatti gore dhalootumaani. Daa'imummaarraa kaaseetu muuziqaadhaaf aarsaa baay'ee kaffale. Jaalala of keessaa qaba muuziqaadhaaf. Muuziqaan itti hin dhaqne isa sun muuziqaa faana wantii ta'e malee. Na muuziqaa isaa isa jaalalaa moo isa warraaqsaatu sitti tola yoo naan jette waan addunyaan beekudha. Hacaaluun kan biyya raasaa ture muuziqaa warraaqsaani. Akka jaalalaattis immoo sirba jaalalaas bareedduu qaba. Haadha warraa fi haadha ijoollee isaatiif kan weellise tokko olmaan keetu ulfaate inni jedhu sun jaalala sirriitti ibsuu danda'a. Walleen inni qabsoodhaaf immoo weellise sun akkuma beektan sana jechuudha. Daawwattoota keenya addatti waa'ee dhimma wallee Hacaaluu waliin wal qabsiisuun hiriyoonni hojii isaa, maatiin isaa akkasumas sirboottan isaaf sirbamaniif faaruu Hacaaluuf faarfaman waliin wal qabsiisnee qabxii nuti qopheeffanne kanumaan mataa isaa guduunfineerra. Naaftuu gumaan kee nagaa nagaa lammiiti jibbaata nagaa nagaa galata seenaa kee nagaa nagaa ni guddisna ilmaan kee nagaa nagaa. Nagaan sitti dhama.